Namoonni nuti diraamaa hirkoo keessatti beennu kallattii garaa garaan faffaca'anii turani. Nutis immoo sanarraan ka'uudhaan yeroo hirkoo marsaa sadaffaan gadhiifamuu kaasee iyyaafannoo keenyaan kallattii garaa garaan namoota keessumatti hirkoo marsaa sadaffaa keessa hin turre iyyaafachaa turre. Isaan keessaa hirkoo yookaan Waaqoo Geetaachoo akkasumas Tiyyaa yookaan immoo Eden Takkaallinyii fi Margee iyyaafachaa turuun keenya ni beekama. Maarree egaa iyyaafannoo keenya booddaadhaan namni baay'een akkasumas iyyaafachaa ture kallattii isaan irra deemanii fi maaliif immoo diraamaa hirkoo keessatti hin hirmaatan jechuun dubbii garaa garaa kaasaa turan jechuudha. Egaa sana booda osoodhuma nuti iyyaafannuu diraamaa hirkoo keessa kan turan kana keessaa hirkoon yookaan Waaqoo Geetaachoo egaa piroodakshinii mataa isaatiin Jaankoo Piroodakshin jechuudhaan siitkoomii haaraa Bubbee jedhuun deebi'uunsaa ni beekama. Akkasumas immoo isa waliin diraamaa hirkoo keessa kan turte egaa Margeenis isa waliin diraamaa yookaan siitkoomii kana keessatti hirmaachuudhaaf duukaa buutee jirti jechuudha. Iyyaafannoo keenya keessaa hirkoodhaa fi Margeen amma argamanii jiru jechuudha. Bakki argama isaaniis immoo diraamaa yookaan immoo siitkoomii Bubbee jedhamu AMN Plus irratti kan darbu kanaan booda isa irratti arganna jechuudha. Egaa ta'uyyuu malee isaan waliin kan diraamaa hirkoo yookaan immoo siitkoomii hirkoo hojjechaa turte Tiyyaan immoo gaa achumaan dhabamtee jirti. Eessa akka isheen buutee fi maalirra akka isheen jirtu ammallee bira ga'uun hin danda'amne jechuudha. Akka iyyaafannoo keenyaatti egaa Tiyyaanii diraamaa hirkoo keessatti egaa walitti bu'insa xiqqoo tureen achi keessaa kan baate yoo taatu hojii dhuunfaa isheetii yookaan immoo biizinasii mataa isheetii Tiyyaa Looyaalitii Laandi jechuudhaan hojii mataa isheetii banattee jirti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gama aartiitiin yookaan immoo gama siitkoomii diraamaa nuti ishee jaallannuun immoo deebitee akka dhuftu abdii qabna. Egaa kallattii kamiin akka isheen dhuftuu fi eessarraan deebitee akka isheen dhuftu yoo hin beeknellee Tiyyaan yookaan immoo Eden Takkaallinyis karaa biraa deebitee akka dhuftu shakkii hin qabnu jechuudha. Marregaa namooti baay'een ammallee ishee iyyaafachaa jirtu. Dhugumatti egaa Tiyyaan yeroo diraamaa hirkoo keessatti hiriyyaa hirkoo yookaan Waaqoo taatee hojjechaa turte jaallatamummaa guddaa nama horattee fi dhugaadhumatti immoo siitkoomii kana keessatti nama adda dureedhaan bareechitee ga'ee ishee baatee hojjechaa turtedha. Aartii kana keessatti ogummaa fi dandeettii jaallatamummaa guddaa kan horatte Tiyyaan amma egaa akkaataa kamiin akka isheen deebitu hin beeknu. Garuu immoo achumaan dhabamuu isheerraa deebitee siitkoomii haaraa yookaan immoo warrootuma kanaan duraa wajjin osoo walii galtee hojjettee nuti ni jaallannaa yookaan immoo fedhasaa qabna jechuudha. Sababiin isaa immoo dandeettiin ishee yookaan immoo hojiin ishee jaallatamummaa fi saba biratti illee kan fudhatamummaa guddaa qabu waanta ta'eef namni baay'een iyyaafannoo isaa ammallee itti fufee jira jechuudha. Kanaaf egaa obboleettii teenya Tiyyaa yookaan immoo Eden Takkaallinyiin ammallee bakka jirtuu as ba'iitii asan jira jedhiitii hojii nuti ittiin si jaallannuu fi atillee jaallattee hojjechaa turte siitkoomii yookaan diraamaa gaggabaabaa karaa garaa garaa darbaa ture irratti ammallee isaanii wajjin yookaan immoo kan mataa keetiin deebitee akka hojjettuu fi akka deebitee miidiyaatti deebitu si barbaanna waanta ta'eef ammas atis as ba'iitii akkuma hirkoo fi Margee asan jira jechuudhaan hojii kanatti deebi'isiin jenna. Sababiin isaa immoo nuti hojii ati hojjettutti baay'ee bohaarraa baay'ee bashannanna waanta ta'eef si dhabuutii hin barbaannu. Karaa kan biraa immoo aartii afaan Oromoo keessatti hojii ati hojjettee fi ati hojjechaa turte baay'ee kan nama boonsuu fi kan aartii afaan Oromootti waan guddaa copha guddaa dabaledha. Isa kanaaf achumaan aartii keessaa bahuurraa
atillee deebitee karaa barbaaddeen yoo barbaadde yuutuubii mataa keetiin yoo barbaadde immoo karaa sii mijatuun waan si barbaachisu kana na barbaachisa jettee deebitee hojii kanatti akka deebitu si gaafannaa jechuudha. Sababiin isaa jaallattoonni kee karaa garaa garaa tiyyaan eessatti baddee tiyyaa firkoon wal biraa dhabamanii jennaan ammallee diraamaa hin ta'u jedhanii karaa garaa garaa jaallattoonni kee si iyyaafachaa jiru waanta ta'eef ati immoo iyyaafannoo namni si iyyaafatu kana akka salphaatti osoo hin taane ilaalcha gaariidhaan ilaaltee daftee hojii jaallattu kanatti akka deebitu siif dhaamna. Egaa hordoftoota ati horatte kun hordoftoota qoosaa miti amma osoo miidiyaa masaa kee banattee hojii kana hojjettee milkaa'uu akka dandeessuu fi hojii aartii kanatti illee ga'umsa gaariidhaan akka itti fufuu dandeessu shakkii hin qabnu. Maarree egaa tiyyaan bakka jirtuu sagalee kana yoo si bira ga'e ammas ammaa dafiitii gara hojii kanaatti deebii jennee siif dhaamna. Kun immoo egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaan namoota miidiyaa irra badanii fi karaa garaa garaa rakkoo keessa seenan iyyaafachuudhaan nama biraan ga'uudhaan sagalee ta'uudhaan namoonni akka ilaalcha gaarii qabaatanii fi waan deeggaramuu qabu akka deeggaran kan isin biraan geenyudha. Maarree egaa miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan miseensa maatii keenyaa ta'aatii nuunis nu tumsaa isiniin jenna. Miidiyaan keenya kun yoo guddatellee aartii afaan Oromoof nullee hojii boonsaa hojjechuuf karoorfannee jirra waanta ta'eef namoonni dandeessan subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif qoodaati nu tumsaa isiniin jenna. Galatoomaa iddoo nagaa jiraadhaa eebbifamaa.